لله رب العالمين. Recording in progress. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، درسي تنتو قراتي تفسير سورة البقرة آية 58 irraa qaraana إن شاء الله. Odoo qaraatii ittiin seenne dura obboleessi keenya Abdurrahmaan nu dhageessisa. ليتفضل. يلا يا شيخ. Hin jiru Abdurrahmaan. Yoo inni jiraatin saddaamaa qaramu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. أحسنت يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة irratti آية 58 irratti Rabbiin keenya سبحانه وتعالى maal jedha بني إسرائيل؟ وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. Kunillee tola Rabbiin irratti oolee tola saddeettaffaati. Maaliif jennaan, ganda san akka seenanii fi dhama'a gammoojjii Siinaa keessatti dhama'an sanirraa isaan baasuun suni tola. Kanaaf وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية jechaan tola saddeettaffaa jennee lakkooyne. وإذ قلنا أي اذكروا يا بني إسرائيل، يا بني إسرائيل yaadadhaa. Khixaabni بني إسرائيل ta zamana rasuula Rabbii jirtuun jedhamaa jira. Muraanni abbaatti tola ooluun ilmatti tola ooluudha. Kanaaf gartanii tola abboota isaanii irratti oole ilmaan irratti lakkaa'ata Rabbiin سبحانه وتعالى. يا بني إسرائيل yoo yaadadhaamee، إذ قلنا wayta jenne، واذكر tahee وإذ tahee kunni wayta dhufe Qur'aana keessatti taqdiirri واذكر يا أشرف الخلق، واذكر jechamatu itti qaddarama. ادخلوا seenaa jenneen، هذه القرية ganda tana، بيت المقدس magaalaa بيت المقدس seenaa. قرية jechuun ما يجتمع فيه الناس، waan ilmi namaa keessatti wal gayuun قرية jedhama. قرى لأنها يعني يجتمع فيها الناس. Akkuma حوض مقراطة jedhama، يسمى الحوض مقراطا لأنها تجمع الماء، bishaan walitti qabatti. Qaryaan achitti baanamte tuni بيت المقدس ta biroollee jedhamtee jirti. لكن ادخلوا seenaa هذه القرية ganda tana jenneen jedha. فكلوا nyaadhaa، منها waan isii keessa jirurraa، حيث شئتم akka feetanitti، رغدا haala isiniif bal'ifamaa taheen، أي موسعا عليكم. Ka bakka akkanaa dhiisaa bakka akkanaa nyaadhaa isiniin hin jedhamne. Walumaa galatti ka nyaadhaa jedhamee hayyamni isinii godhame jecha. Kuluu ay aklan waasi'an hanii'an. Amma kuni Rabbiin aane subhaanahu wa ta'aalaa jara kanaan keessa seenaa magaalaa tana taa'aa jecha hayyama isaanii godhuudha. Akka feetanitti jiraadhaa jedheeni. Kun amma haadaa tamliikun bixariiqati alghaniima aw bixariiqi alghaniima, karaa boojuutiin isaaniif handhuursuudha waan achi keessa jiru. Fakuluu jedhe, nyaadhaa jedhe. Amma asetti nyaadhaa qofa dubbate, washrabuu hin dubbanne yookaan waan biraa hin dubbanne waan achi keessatti itti fayyadaman. Maaliif jennaaniin dhakara al-akla li'annahu mu'zamu al-maqsuudi min al-amal, li'annahu mu'zamu al-maqsuudi min al-amal. Hujiin wanni namni hojjatuuf baay'inaan maaliidha? Nyaachumaafi. Kanaaf wakuluu jedhee nyaata keessaa dubbate yaa. Ragadan jechuun haala isinitti bal'aa taheen ka isinitti hin dhiphanne. Ragadni waasi'a, rizqii waasi'a. Wadkhulul baaba kan lammataa ammoo nyaata biratti wanti isin gootan udkhuluu seena albaaba ganda kana balbala isii. Biyyi suni ijaarama balbala torba qabu qabdi yookaan bakka torbaan seenan ganda tana balbala itti godhatanii balballiin kana keessa udkhulul baaba kama taheenuu abwaaba san keessaa takkaan seenaa jedheen sujjadan haala sujuuda godhoo taatanii yookaan sujjadan jechuun muraanni ay munhanii ay naakisii ru'uusikum, mataa keessan gadi qabattanii akka seentan jedheen, namni isin dhoorgu hin jiru, tawaadu'aan seenaa jecha, tawaadu'aan uf gadi qabaa. Yookaan ammoo sujjadan jechuun haala Rabbii keessanii sujuuda godhoo taataniin seenaa jecha. Gaafa khuduu'a jenne jechaan fi'liin gad jedhaa jecha, bilfi'li gadi jedhaa seenaa, sujjadan khuduu'a godhaa. Waquulu jechaan hoo maal jedha? Hixxatun, yaa Rabbi wanni nu si kadhannu dilii nurraa harcaasuu jedhaa seenaa. Waa lama laalam. Gochaan sujjadan seenan, jechaan hixxatun jedhaa seenan jecha. Idan sujuuda godhaa Rabbiif uf gadi qabaa seenaa, yaa Rabbi nu araarami dilii teenna nurraa harcaasi jedhaa seenaa jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yookaan sujjadaniin kun akkuma reefu jenne Rabbii keessan ka dhama'a isin dirree Siinaa'atti dhamaatan san keessaa isin baase saniif sujuuda godhaa isa gabbaraa seenaa jedheen. Waquuluu hixxatun ay mas'alatunaa, wanni nuti kadhannu yaa Rabbi sirra hixxatun ay an taxuxxa cannaa dunuubanaa, dilii teenna nurraa harcaasuudha jedhaatii kana kadhataa deemaa. Maal godhaaf Rabbiin bakka san? Naghfir lakum khaxaayaakum, naghfir lakum isinii araaramna, khaxaayaakum dilii teessan yoo maghfiraa kadhattan jecha. Maghfiraa kadhannaan Rabbiin isinii araarama. Maghfiraa jechuun maal inni? Naghfir lakum jazmii godhame aseetti jawaaba amriiti. Wanti irraa fuudhame ma'kuudun min al-ghafri wa huwa satru ay nasturu alaykum jecha, isinitti isinii sattarra dilii keessan. Khaxaayaan suni jam'u khaxii'atin, dilii. Diliin suni ta isaan mirgoo gabbaran sani irra isinii dabra jedheen subhaanahu wa ta'aala Rabbiin. Erganaa jarri ni tawbatan, warri mirgoo gabbare sun ni tawbatanii, jecha kana yoo isin kadhattan dabalata kana isinii godha jedhee itti himaatiniin jira. Wasanaziidu almuhsiniin. وسنزيد نئدانا فضلي كينا الرجل ربين المحسنين ورهجي إساني كيست غاري هجتين يوكان أمو نغفر لكم خطاياكم ور مرقو قبرين إسني أرارم جدين وسنزيد المحسنين أمو ور مرقو قبرين اتباني يجتشا. طيب محسنين جدين محسنة جتشون مالنين محسنة جتشون نما غاري هجته إحسان جتشون يوكا نمتق محسنة يوجتين وهو الذي يعمل ما يجمل طبعا وهو ما من الذي يعمل ما يجمل طبعا ويحمد شرعا وان طبعان ما تتلي بارهين وان شريعات تتلي اتفار فمنمن هجتين محسن جلما ججا محسن من جنون نما من أحسن إلى نفسه وإلى غيره نما وفت اللي تلا أولي نما بروت اللي تلا أولي محسن جنان ججا كان جرد كن أما وعلمت أججما وانت لمان ثم مالي أي أمرهم الله بشيئين يسيرين وهما العمل اليسير والقول الصغير العمل اليسير والقول الصغير ثم لجنان العمل هجين رب هجتا جرين مثلا قبتني من ونسينو بلبل وان قدامكم متى قبتيت يا ربي قالني كيف جداه لسينو وان قدام أفانين أموت نويو يا رب دينين الرهر كاسي جدي ربي كأتاسير كوان قدامك كان لمان نما هجتي ربي مال قدره سنزيد المحسنين جزاء قد أرارم اللي قدره في زيادة اللي بك إساء إساء دبلو اللي اتهم ربي سبحانه وتعالى قروا جرتين تني عمل لي في بدا عمل لي في قري مال قوت فبدل نججير الذين ظلموا إسان اللبو في ميران مع سيادة لقودان توبة لا استغفار ربي تديبئا جتشوسا مال قران نججيرا قولا جتشبيروت تججيرا أي قولا آخر مما لا خير فيه وان خير قبل تججيرة غير الذي قيل لهم كإسان جدم سمل بك سلا حطة جدن سن حنطة جدن جدن يا ربي قمدي ولان ديس ربربان جدن أجج ربي تكيس سورة ربي سجدا سجودا ولا سينين جدن سينا جدن سن هو دخلوا يزحفون على أستاههم شنقوقتا سينا إيغين لا إله إلا الله. إذن مخالفة في الفعل والقول جتشاني جتشاني اللي إن خالفا جتشا قول بدلوا فعل اللي هم غيروا. فبدل الذين ظلموا والنجده ور محسنا كيسابي محسن كيسنجروا فأنزلنا نبوه نجد ربين بودسني على الذين ظلموا ور لبوا في ميدرتي أجج ربين أججسن فالله هجتي جت ربين جدا جدين فالله جد سن الرت نبوه على الذين ظلموا جرسن مال رجزا عذاب بوه نجد من السماء سمير راكتين رجزنين عذاب لكي كابو كغتي بك ربي اتئرجي قبط بما كانوا يفسقون سبب إسان قرار ربي الرابيني طاعة ربي الرابيني ربي ايجتشو ديناني أصل الرجزي دا ما إني ما يستنكر أو ما يستكره، وان مجبم. المراد به هنا الطاعون، طاعون ربي اتبوسه يجا كوليرا، كوليرا ربي اتبوسه ساعة تككيستي نما كما دقدمي أفرتلمي في ساعة واحدة، يعني 24,000 هما دقدمي أفر ساعة تككيستي يومي حكمت رئي الربيتو akkasumatti itti fufe haga namni 70,000 dhumutti. Kanaaf rasuulli hadiisa keessatti axxaacuunu rijzun ursila calaa banii israa'iila jedhan. Xaacuuniin kun qixaaxii rabbiin banii israa'iil irratti ergee jedhan, yookaan warra isiniin dura irratti. Yoo xaacuuniin dachii wayii ka inni qubate dhageettan hin galinaa dachii isin irratti jedhan. Yoo odoo isin dachiisan jirtan dhufe ammoo keessaan bayinaa jedhan. طيب نمني طاعون دوئي شهيدته رسول دبتن. نمون هدون كشهيدة نجرين رسول دبتن المطعون والمبطون والغريق وصاحب الهدم المقتول ظلما يعني، وصاحب ذات الجنب والحرق والمرأة الجمعاء. dubartiin ulfaalle jechuudha. Dubartii ulfaa ka gonni itti jige, ka bishaan nyaatu, ka baasaan du'e, ka gartanii xaacuuniin du'e, kun hundinuu shahideedha jedhan. Akkuma nama kaman qutila fi sabiilillah shahideedha jedhan. Kanaaf xaacuuniin yoo inni ganda wahii qubate odoo isin keessa jirtan ganda saniin bayna ihtisaaba godha jecha. Akkuma namni karaa rabbii keessatti lolu aduwwii jala gadi dhaabatee ihtisaaba rabbi irratti sabatu isinillee hassabadhaa taa'a jecha keessaan bayna. Tayyib. Yoo xaacuun namatti dhufe ganda namaa qubate yookaan biyyatti bu'e maaliin ofirraa deebisan yoo jedhame, قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: أنفس ما يداوى به الطاعون التسبيح. تسبيح جدي رجالا وني طاعون دواتين ودتني مال الجنان ذكر ربي عذابنا مرة الفوتيا، فلولا أنه كان من المسبحين الجن للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. تسبيح قرآن بقسني به رقصني تقو إذا كلمتا الصلاة على النبي النبي رد صلاة في سلامه الإمام الشافعي حديث ثاني. كناف رب جركنا كنان عذب جتشا بسبب فسقهم وبغيهم. طغيان إساني كنتويو أجج ربي ديدو كنتويو استهزاء كنتويو وان قد نمني آية ربي اتقوسا وربك هندتو ربي بلا اتقوسو نساني ملا آية ربي اتقوسا وربك ويتجنو كراهب دون أرقم مخالفان حديث نبي صلى الله عليه وسلم كرابائين أرقم كناف أبئيقنا قد تقولون برباك سبارك الله فيكم أكرب عقوبان من دربا. سببني عذابا طغيان منما تهجتشا طغيان منما فسق ما تهجتشا ربي الرحمة وهابوله. وإذ استسقى موسى لقومه تنلي نعمة براتي تأسان اتكفرا. اذكروا يا دد أكسم أمس يا بني إسرائيل يوم إذ استسقى موسى ويت موسى أبا برباد أي طلب لهم ماء يشربون منه بشان الرأقا أك ربين إساني بوزو برباد. نبي موسى عليه السلام فقلنا اضرب بعصاك الحجر. فقلنا نجنن اضرب ركتي بعصاك أوليكيت الحجرة أجا العصا أولين بيت كم تولا شعيب الرافرتين آدم تجانتها أبو إنجد علماء حجر أمو إما جنسي ده يوكا أهدي ده علي gaafa ahdiyyaadha jenne dhagaa wahiitu jira ka inni gaara Xuurii qabatee gaafa san deemeen ka furdinni isaa haga mataa namaa gahu kiishima kaatee waa borsaa wahii keessa kaatee deemmataani wayta hayyame dhagama san dhahee bishaan keessaa baqayfataa wayta deemuu barbaade dhagama san dhahee bishaan walitti deeffatee deemmataan jedhama. Yookaan ammoo dhagaan suni dhagaa jinsiidha, dhagama kamiyyuu jecha dhagama lafarraa. Yoo akkas jenne mu'jizaafillee gaariidha. Maaliif jennaan dhagama arge yoo rukute mu'jizaafuyyuu isaaf ragaa ta'a. Yoo dhagaa inni Xuurii baatee deemuun sani jenne mumkin khaassiyyaa addaa qaba jechuun ni mala dhagaan sun. Kanaaf dhagama arge kama gartee karaarra jiru kama bira geette rukuti bishaantu keessaa sii bahaa jechaa Rabbiin itti hime. Bi'asaaka alhajara fanfajarat ni burqite. Infijaara jechuun al-infitaahu wal-inshiqaaq. Tarsa'uu irraa baqaquudha. Kanaaf fajrinuu fajri jedhame. Maaliif jennaan dukkana moggaa samii jirtu isatuyyuu tarsaasa. Kanaaf infajarat dhagaan sun baqayxee bishaan keessaa bahee ithnataa ashara aynan layni 12 keessaa burqa jedheen Rabbiin. Minhun ay min dhaalika alhajar ithnataa ashara aynan layni 12 laga bishaanii ka yaa'u adada gosa isaaniitiin jecha. Nabi Muusaan bakka wahii yoo qubate ulemaan dhagaa rukutee dhagaa keessaa bishaan burqaaf bakka 12n ijji 12 dhagaa keessaa gadi yaati. Isaantuyyuu gosa 12. Waytee deemuu barbaade dhagama san rukutee dhagaan ni gogaa ufumarraa lixa biraa. Qad calima kullu unaasin, qad calima beekee jira, kullu unaasin cufti tuutaatu asbaaxa gosa isaanii sanirraa mashrabahum ay makaana shurbihim bakka irraa dhugan waytee dhuganillee akka walitti hin duunne gariin isaan gariitti akka walitti hin dhiphifne jecha. Tunillee ni'maadha. Namuu waan ofii dhuguun, namuu waan ofii nyaachuun, namuu waan ofiitti fayyadamuun ni'maadha. Waan ajaa'ibaa irraa ummata kanatuyyuu wal jibba wal ceem'a. Gaafa san baay'inni isaanii nama 600,000, 600,000. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bishaan mu'jizaa Nabi Muusaatiif jecha dhagaa keessaa baaseef. Rabbiin ni danda'a akkanumaanuu laga baqaysuufi, laakiin asbaabni jiraatuu qaba. Sochiin jiraatuu qaba. Sochiin sun maali? Nabi Muusaan alayhi salaam dhagaa rukutuudha. Dhagaa rukutuun sun maal ta'e jechuu amma bimathaabati sababa tahe jecha. Sababni jiraatuu qaba. Rabbiin akkanaan illee nama nyaachise nama obaasa. Rabbiin akkanaan illee haala qaadirun alaa dhaalika Rabbiin. Laakiin asbaaba akka gartanii namni hojjatu nu barsiisuudha. Waan ajaa'ibaa irraa Nabi Muusaan dhagaa rukutee bishaan keessaa burqe. Dhagaa keessaa bishaan burquun baay'eema argama. Walaakin mu'jizaan jabduun ta Nabi Muhammad. Dhiigaa fi lafee namaa keessaa bishaan burquun takkaan argamne. Nabi Muhammad alayhi salaam quba isaanii irraa bishaan burqee namni 70 ol wuduu'a ittiin godhe. هذه أعظم معجزة أعطيها نبينا صلى الله عليه وسلم. Kuluu nyaadhaa jenneen jedha Rabbiin. Washrabuu dhugaa jedheen. Ajajni kun amma as keessatti ajaja ibaahaati. Kuluu, nyaadha ajaja. Warri usuula fiqhiidhaa qophaa'a. Jechoonni gariin jechoota yoo jedhamte ajaja taatu, waajiba taatu amriin suni, gariin yoo ajajni dhufe ibaahaa taatutu jira. Ka asii kun amma kuluun kun ajaja silaa ajajni yoo dhufe, raajihni jumhuurri ulamaa'a yoo wahiin hin qayyadamin waajiba tahaa jedhan. Amma asiteetti muraanni kuluu kanaa kuluu waajibaatiimi kuluu ibaahaatii jedhan. Washrabuu, dhugaa jedheen Rabbiin, min rizqillaah, tola Rabbii irraa. Tolli kun kami? Waa sadi: mannii takka, salwaa lama, bishaan dhagaa keessaa isaanii burqu kanaan sadi. Nyaanni mannii fi salwaa qabata. Mannii fi salwaan hin nyaatama, akka nyaataatti nyaatama. Shurbiin ammoo bishaani. Tamaam. Min rizqillaahi jedhee laala, kitaaba achi gara galche. Min rizqillaahi, rizqii Rabbii irraa nyaadhaa jedheen. Min rizqinaan jenne. Maaliif jennaan, waasixaa Nabi Muusaatiin jedhameen malee kallattiin isaaniin hin jedhamne jecha. Nabi Muusaatu maal jedheen? Kuluu min rizqi washrabuu min rizqillaahi, rizqii Rabbii irraa nyaadhaa jedheen. Odoo Rabbiin taate silaa kuluu washrabuu min rizqinaa jedha. Kitaaba ofitti deebisa. Laakiin kitaabni kuni waasixaa Nabi Muusaatiin waan jedhameemiif jecha ofirraa achi garagalchee min rizqillaahi jedheen. Walaa ta'thaw fil ardi, hin deeminaa, fil ardi, dachii keessatti, mufsidiina, haala badii dalagoo taataniin. Ta'thaw jedhe. Asiyyi jechuun ashaddul fasaad. Irra badaa fasaadaatiin caasa jedhanin, caasa fil ardi. Cusuwwii jechuun al-israa'u fil ifsaad yookaan wal ifsaadu fil ardi, ma'siyaa dalaguudhaan badiin argama. Ma'siyaan dalaginaa jecha ifsaada dachiin balleessinaa jechuun dachiin ma'siyaan baddi. Kanaaf walaa ta'thaw fil ardi, dachii keessatti badiin hojjetinaa, mufsidiin, haala badii dalagoo taataniin hin carraaqinaa jecha. Tamaam. Aayata tana amma laal, tokkoffaa istisqaa'a bahuun ni jira. Yoo bishaanitti hajaman istisqaa'a bahan. وإذ استسقى موسى لقومه، ربين كدت نبي موسى يا رب بيي دheebotte naa obaasi jedheeni. هذه فوائد آيات. إذن شرع من قبلنا شرع لنا ما لم يخالف شرعنا كجن سني كناف استيتنا أرقم ججا. شرع من قبلنا شرع لنا ما لم يخالف شرعنا. Shari'aan as duraa shari'ama teenna, waan shari'aa teenna hin khaalafiniini ka jennu suni kanaafi jedha ulamaa'ni. Xaayyib. Akkasuma ammas obaan tun yookaa rooba samii namaa bu'a yookaa lagan namaa madda, maddan namaa ol deebi'a. Roobni samii bu'uu qofaa miti. Lagalleen namaa madda, akkuma amma asirra argitan kana. Sadaffaa, ambiyoonni Rabbii akkuma nama kaawwaniitti Rabbitti haajaman. Wa istasqaa Muusaa liqawmihi. Ambiyoonni Rabbii dandeettuudha, waan mara dandeetti jechuun hin mijaahu. Waan Rabbi isaaniin hojjadhaa jedhe hojjatan. وكذلك وإذ استسقى موسى لقومه jechuu tanarraa Muusaan akka itti tuuta isaatii rahmata qabu laal. Namni rahmata gosa isaatii hin qabne, namni rahmata nama isaatii hin qabne badaadha laal. Nabi Muusaan rahmata qabaaf, ambiyoonni martuu akkasuma. Rabbi rahmata namaa godha, kanaafuun. Muusaaf du'aa'ii isaa awwaatee faqulna idrib bi'asaaka alhajara jedheen rukuti jedheen. Kun hundinuu fawaa'ida aayaa tanarraa fudhannu. Laakiin istisqaa'a yoo bayan waan godhuu qabantu jira. Wantoota godhuu qaban san keessaa tokko tawbatu. Rabbii galata galchuu. Sadaqachuu, soomuu jedha ulamaa'in. Araarsuu, nama wal dhabe yoo jiraate araarsuu. Akkasuma ammallee wayta kadhatan du'aa'ii haywaanaa dawaabbii naannoo namaa jirtu kadhachuu, nama gartanii gaarii jedhanii ilaalan, nama gartee saaliha, nama saalihaan Rabbiif nu kadhadhu jechuuni. Nama saalihaan Rabbi rahmata nu haa godhu. Fawaa'ida aayaa kana kanarraa argannaa. Nyaataa dhugaatiin asliin isaa ibaah, mubaah, fakulu, kuluu tanarraa arganna. Al-amru hunaa lil ibaahati jenna. Wanti ammoo dhoorgame shari'aadhaan dhoorgame. Asirratti wanti nyaatan, wanti dhugan asliin isaa halaala yoo jenne, ibaadaan ammoo asliin hadriidha. Al-ibaadatu tawqiifiyyaa ka jennu sani. Wal-mucaamalaatu al-aslu fiihaa annahaa mubaaha yookaan al-ibaaha ka jennu sani. Darsii har'aa achitti dhaabna. Darsii itti aantuu walitti deebina inshaa Allahu ta'aalaa. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.